Jaalala Jaallee Sobaa. Dhangaa dhakaan sukkuuman harkaan kennaa afaan hin gunguman fuulduraan ilkaan ibsaa booddeen addeessa dhaamsaa afaaniin jireenya faarsaa harkaan summii raabsaa gaaddidduu gaaddisa hin qabne kan sobaan dhugaa dhoksu jaalala jaallee sobaatii kan addunyaa kana raasu isaa afaan baree oolmaa jaalalaa faarsu aduun yeroo dhiitu oduu sobaa afarsu of jaalachuu malee kan sodaa rabbii hin qabne afaanitti jaalalaa kan hammeenya harkaan dhabne badiif balleessaaf malee kan tolchuuf manaan baane cuukkoo cubbuun sukkuuman kan nyaata namaan taane faayidaa yeroof jedhee kan dhugaarraa baqate seera ofiin socho'aa kan uumaa isaa dagate maalinni taphna akkasii mee maaluma bu'aan isaa fakkeenya ta'uu nafee fakkeessanii jiraachuun jireenya darbuuf jecha akkasiin of jaalachuun maal ta'in namaddisaa mee deemnee dhaamsinaa nutti himaa mala isaa abboonni nu gorsaa maalinni falli isaa ogeessonni nutti himaa maalinni furmaanni isaa dhaloonni burjaaja'ee namuu yaadanraa ta'e karaan nu jalaa badee jireenyi walxaxaa ta'e baanii galuun dhibee oolmanis sodaa ta'e kan boruu isatu beekaa isaarraan nu ga'e waaqayyo furmaata laataa yeroo guyyaan isaa ga'e jenneetuma amanannaa waaqayyuma abdannaa dukkani nu marsu illee ifa arguuf dhaadannaa jenneetuma amanannaa waaqayyuman abdannaa dukkani nu marsu illee ifa arguuf dhaadannaa yaa gooftaa nu milladhu fira dhabne nuuf birmadhu oolman keenya gidiraa ta'ee firri keenyas diina nutti ta'ee humna nuuf ta'ii kabaja keetiin nu ga'ii akkam bannee iyya keenya nuuf dhaga'ii adaraasiin jennee jirraa harka keenya bal'isneerraa abdii biraa hin qabnu abdii keenya si godhannee jirra nu waamteertaa walitti nu qabdee jirta rooboot jettee hidda keenya bal'isteerta nu milladhu gamtaa keenya nuuf eebbisi nuuf dhiisi simboo keenya nuuf deebisi nu waamtee jirta walitti nu qabdee jirta rooboot jettee hidda keenya bal'isteerta nu milladhu gamtaa keenya nuuf eebbisi nuuf dhiisi simboo keenya nuuf deebisi galanni waaqayyoof yaa ta'u.